jettee utuuti gangalattuu farra see dingiliin kee dhugaa Wallahi dubbatu. farras. Wallahi farras. Nisuma dhugumaa sitti maayira. Guntuta kee ishi mee guntuta an guntuta laalen yookiin guntuta yoona guntutni kan kee intiniidha isaan hin beekan. Oh, guntuutamu. Guntunni Wallahi kee dhaabbatee jira. akka Biyyatti bar ijaan shamarran durbummaa qabdu guntunni ishii akkuma akkanatti dhaabbate hin jigu jechuudha. inni kun akkana inni kan takka ijaan sillaallee sin beekneettu takka ija keessa silleetu Ijaani miti takka amma laal danaa guntunni harkasii kee dhaabbatee jira kana qofa deebis guntunni kee dhaabbatee jira kana qofa ati natti hin argisiistaaf miti. Hin qabdu warra isee biyya jechuudha. Guntunni akkanatti intini durbummaa isaa fiddaati fatuyye dhiisi gaa bareeddoo koo waliin qorru. isuma dhugumaa sin jedhaara waa'ee isaa miti dingilii nan qaba Qoy mee guntuta kee argaan jira ati qoy. maal jechuudha maal jechuudha dhugaa rabbii hoo Guntunni kee garuu baay'ee bareeda dhugaa rabbi ati durbummaan dhabdu dhuguma bicuu wayitii bar. Baay'ee guddaa miti. Baay'ee addii kan durbummaa ma akkam utuu jaalalan jalqabeen biyyaa baate boo akkamitti hamma yoona durbummaa tursiifachuu dandeessa. nama tokko toon hin jaallatin hin bahe biyya Waggaa 10 meeqatti biyyaa baate? Amma waggaa 20 guutuuf ka'a waggaa meeqa gaafa biyyaa baate? waggaa 16 baareen waggaa tokko jedhee galee Okay, barumsa kutaa meeqatti dhaabde jechuudha gaa waggaa 16. Okay, waggaa 16tti baareen hin deemne. Barumsa kutaa 6tti dhaabde jechuudha akka ka'attiniitti. maa Eh. barumsa waggaa 6 itti galee waggaa 7 ittiin gale waggaa 6 ittiin gale barumsa kutaa tokkotti tuunku fi kutaa 9 barataa dhaqeen deeme Waggaa 6 ishee 7 ishee waggaa dhugaa kutaa ishee biyyaa baate. Amma waggaa 4 biyya ormaa jirta. Gurbaan alati kutaa 9 shamarran gaafa dhayxaa iskuulii seentu bar durbummaa ishee achitti dhabdi baay'ee. Akkamitti dhabuu dhabde ati gaafa kutaa 9 seentu? nama jaalladheen qabu kan nama hin jaalladheen jiru Jimmaan keessaa aggaaroodhaan? eefoo yaacii dekkee Eh? toobbaa Dhiironni tobbaa jirtanuu hundi keessanuyyuu ajjeefamuu qabdu. Mucaa kana akkamitti otoo durbummaa harkaan fudhatiin biyyaa baaftan? Isin amma Misee ammaan si adabuun fedha fatuyyee. Awwaa biraa sin adabu yoon 1,000 galee guntuta kee kana durbummaa qabaachuuf dhiisuu isaa qofatti ilaaluun fedha. Guntunni kee yoo dhaabbataa ta'e sirriitti akkana baay'ee ila inni durbummaa hin qabne hin beekama guntunni. Akkuma kanatti xuuxmaajaa malee yoo gadhiifame as antini godhamee akkanatti gurmuu irratti ol deebiftee hidhattee kaatee uffata miicuu dandeessa. Inni durbummaa hin qabne. Kan durbummaa qabu immoo yoo xuuxmaajaan keewwanne iyyuu yoo illee bicuu tasa dhaabbachuu diddes baay'ee akkana hidhee intiniin jedhu waan ta'eef sana ilaaluu feena yoo kuma gal. Hin danda'ama. uffata ofirraa fudhate Ofirraa fuutaa miti bar shuraabuma keessaan akkanatti guntunni kee akkamii kan durbummaa qabu. Ijoollee Oromoo naa birmadha allaatti ni nyaatte. Ijoollee maadaamiitii annaa barreesse. Allaatti ni nyaatte na argaa jee ofuma na oksaa kadhadhe gaamna. Ijoollee naa dubbisaa warra afaan kana beektan allaatti ni nyaatte ana. Ijoollee wanti isin nan goone hin jiru. Maal jaa naa dubbisaa warra afaan kana beektan. Allaatti ni nyaatte maadaamiitiyaa. Maadaamiitii dhiirama dubartii ana dubbisaa maal jaa? Dafaa komantii irratti naa barreessaa allaatti na nyaatte barana. Hojjedhee tan jijjiirama je'eeti tiktok irraan nakaatte quba qabdee na raafte allaatti na nyaatte gana amaasuu citte. Maadaamiitii yaati dubartii dhamoo dhiira garuu na laala namicha kiyya dabittiitiya. Allaatti na nyaatte ammaan booda karaa kana dhufu ammaan booda mana kana dhufu nagaatti. Biddeena keetti ashaa naqe ofumaa kiyya qalqaalliseeti. Maalittan beeka naa xaafame? Ani maalittan beeka kaname? Afaan Oromootuu seeraan hin xumurre. Ani maalittan beeka Arabiffa naa xaafame?
Naabir madhaa gaadha bubbeen na buttee namitti tiya. Madaamii tiya gaa allaattiin na nyaatte maal jedhamee dubbisa. Ijumti tiyaa wutii dhaggeet. Allaattiin na nyaatte. Galata kee yaa waan galata kee shat jechuu jammare. Edaa duraanuu lubbuutoo galatoome. Sin jaaladha duraanuu wanti dhani meekaappii dibachuu dideef waa'ee maammadoo quban qabu. Amma samoona kaniif waa'ee maammadoo jammare shat jechuu jammare. Galata kee yaa waan galata kee laali. Guddate amma gaa maammadoo biran deemaa jira wanti dhani shat jee ka'een maammadoo biran deemu ta'a maammadoo biran deemu ta'a gaayis birriin tiya damoosni kee ganaadha baankiin duraan ol kaawwadhe sana cabseera si cabse yaasii amma shaanxas qabu boorsan keessa gana shaanxaa qabu Kustali keessa kaawwadhe kun birrii kee jechuudha. Boostan cabseera baankii kee hin cabse jechuudha. Nuti wanti maammadoon nama goone hin jiru. Isatu na yaame isa biran deema jedhama. Okay? Aadaa abbaa ittiin buluu an duraan gahu waa'ee boorsaa waa'ee shanxaa quban qabu ofirraa har'a garuu galatti isaa gahu mataan isaa guddatee argame. Ceekumarraa una ciisa xaqallalee samoona kana shat na go'a. Jaalalan calqabee dhagay. Guddate. Har'a jaalalan calqabee gaa. Har'a yookiin natti kudhaan natti gochuuf ta'a. Sattaradhaa gaayis sa'aatii sidhadhee qubees godhadhee duraan waan bakka hin qabu fakkaa na agarta. Yuunifoormis baafadhee har'a xoosi xumbusaa bahuufan taa'u xalaban deemuu taa'e warra. Ishi amma gaayis deemu kan ta'a oolmaa gaayisii jira oolmaa gaayisii haa ta'u nagaan naa ooladha isa wajjinis footoo ka ispoostii nan godha magaalaa isaa gahu laman argadhee lamaan keessa tokko filadhee isinillee honaa filuu baattan tokko filadhe keessaa kan har'a irra deebi'ee gizee lama poost sheer godhe sun keessaa isa filadhe har'a isatu na yaame isa biran deemu ta'a. Sa'aatii sidhadhee meeqa jettanii nan gaafatinaa hin dubbattu sa'aatiin tiyaa kabalaashooftee bishaan tilalaa nam'ee boorsaa keessa agartanii chawu. Oolmaa gaarii isinii hawwayaa ilmaan Oromoo qaaliiti nama beebii naan jiru naqanna yaa gooftaa koo jeetan rabbii kiyya kadheetan naa dhagayee har'a micaasuun beebii jeemee komentii isaa yaada deemaa lala beebii naan jee naa barreessa beebii naan jee galata kee yaa waa galata kee anammaa. Masqaliitis deddeebi'ee hidhadhe galanni waaqa musliimatis galannaa gahu waaqa kiristaanis galannaa gahu du'aana kaafte naa dabarte harkaan na qabinaa na dabarte